dhaggeeffadhu dhugaan sitti himani dhaggeeffadhu ati naasi jaalate moo Khaalidoo eegana dhiiftes maafi mushkila rakkoon hin jirtu dhalaan meeqaa dhiira birduu bachaa ansi jechaan jechuu ijoollee xixiqqoo taganda keenya taniin duraan jaaladu buloo godhe sababa saniitti jechuudha fitinaa meeqa seen waan feete haa ta'u an miidiyaadhaan baasin hani dubbii tan asuma qaba caalaallee itti dhaqee yaa caala naafeeti walis saahiba nama wajjin nyaate ijoolleen miidiyaa nu beeyte Khaalidoo qabutti dhaqee dubbii kana fi miidiyaa irratti ol hin baasinaadha warri tiktook ajenda nama godhata ajendaa kana tiktook irratti ol hin baasinaa jennaan kalee mana banatee jechuudha Khaalidoon guyyaa guutuu na arrabsaa ol lammata deebitee mana gasti teessan irratti fiidoo waraabamtee jirte maasis Musaab joolleedha Musaabumaa naan godhu an Musaab hin fedhu Khaalidoon jaaladhaan jenneet Hai gizena kazechu dage je kana gizena kazechu dage hani sinjala du social media kana raddu ati na jo sen dhaggeeffadhu hani sinjala du social media kana raddu hani dhaggeeffadhu ati gurra afaan kiyyarra na afaan kiyyarra ani sinjaaladhu dhalaa biraatiin janaajjenu jira naaju dhageeyse jette mana caalaatti jette mana caalaatti Abo mana caalaa keessa miidhee caalaa natti naaseenan caalaa fi maqaa hin dhayin maal caalaa maal natti haasoitan caalaa maal natti haasoitan aywa manda caalaa mana caalaa deeteedi ani hani jaalladhu jette ajira caalaa natti narraddawa sagalee teessa hunda dhageetiin ana amma sagalee hiccititee saniin ol baasamu hiccititee ol baasamu waan kana ni dhiifta walin nu oofuu tana ni dhiifta moo hiccititee saniin ol baasamu akkuma social media irratti ani haniin jaaladhu eteeti nama man caalaa sanii fi Khaalidoo sanis fidee haniiti dhiifamaa jetteetuma wanni kun miidiyaa irra fidee miidiyuuma irra dhageeffadhu tokkoffaa dura naafeeti wanni irra walitti aarree namni wal jaalatu arraba ilkeenii wal loytu wanni walirra walitti aarree maalirra walitti aarree ni beeyta guyyaa tokko kaa dhayxeeti mucaan kaa adeera kiyyaa teettee nama istoorii godhatte istoorii hani yoo na jaalatte dhugaanatti himi ansi malee dhalaa gubbaa laalutti hin jiru ammoo sobanatti naaseeniiti dhugaanatti misinjeetiin si kadhadhee jechuudha an dhalaa dhabeeti miti beekaddooni dhalaa dhabeeti miti an dubartii meeqaan na jala deema sii galee maaliif hin dhuguu baaqalaa biraan guyyaa san namuma fira xiyyaati erkaniin ol baase poostii godhisanii guyyaa san qaaleetiin ol baase guyyaa san sukkara natti hin kaasin ani sukkara natti hin kaasin na beeyta amala kiyyaan gizeenaare amala kiyya ni beeyta miidiyaarraan jira isintu na dura miidiyaa irratti eegaltanii amma ana moo eenyu miidiyaa rabbaas dubbii kanaani ana moo si miidiyaa rabbaas si haaniin jaaladhu jeemni social miidiyaa irra bide kaalee hin jenneen ani jaaladhu ati sobatti amanta moo dhugatti amanta Khaalideedhaaf social mana hosii bidima mana Khaaliditti tatteessaniiti ani haaniin jaaladhu jedha suma afaan kan keetirraa beebar hani kun dhageeffadhu naan jaan sheerna jala godhanii amma naasni dhageessiin jaaladhaan jaa anaas sitti bata waan ati beete tiktokii wal jaalanne ani ati naafi ati tiktokii wal jaalanne naafetimu miidiyaa waliin nu fide naafeti tiktokii wal jaalanne tiktokii wal jaalanne tiktokii waliin jaalanne miseenjaraan waliin dhufnee wal barree miseenjaraan jaalala waliin baafanne gisee asiin ani haniin jaalu ani hani maarreen tu hani madireeshin tu onne dhaman sambaan nama dudaa bareeda ansi anaa guyyaa takka dhalaa biraa ol baasu garte naa dhalaa biraa ol baasu garteet ada baate ol baas ada baate ati ada baate maayinaaf ati baate nama dhalaan ittiin haafu ada baate maayinaaf taate ati baate na bira dhiiraa bara maatiin haaf taate waliin taphanne siin jenneen haadha baate waliin taphanne malee waliin janaajjanu jeesitti moo sitti himne maalin siin jeen haadha baate waliin taphannaa taayi hani waan akkanaa bultiin diigini siin jeen walaakin ani hadiyyaa lati na ergite kuno ajjira yo dhageeffadhu ani dhageeffadhu ma afaan bantamma duraan la yoo imimmaanii miti dhiiga booche yoo dhiiga booche ani sin dhiisu hiccitii teessan gadiin baasa hanga Khaalidoo fi caalaa nuree buloo gootu feetu dhiiga booy sobedi imimmaa kana yoo amma boo'u teessan maaltu miidiyaadha si fichisiis dubbii tani keeysaan fixannaa miidiyaa irratti hin baasisin jee amma asirra boochu maaltu si boochis dhageeffadhu siif himaa guyyaa san maal waliin jedhe
amma deemtanii gisee anammaan tana haniin jaaladha. Isaan sanirratti maan jenne amma isaan si biran jiran isaan sanirra ji. Ati amma isaan fuula gaddeebi'e kanaaf iyyuu jirtamoo waan dalaydee beektaa boocha. Isaan fuula gaddeebi'e kanaa garaasi nyaatee jaarsa keeti. Jaarsa keeti halkan miseenjeraa wajji bulta. Taaptaabii godha. Halkan miseenjeraan itti bulta tanaaf isaantu si boochise malee soba kun dhageeffadhu. Hani dhageeffadhu. Miidiyaa ran fidini waan kana miidiyaa irratti hin baasin jeesse kadhadhe yaa hani abdi dhageeffadhu anaan dhageeffadhu afaan hin babbanini dhageeffadhu. Tooraan taa'e waan hin asin jee. Ani viidiyoo teessanii takka takkaan hin gabbaas. Garee jaarratanii narratti duultan. Isintu narratti duul. Garee jaarratanii san keessa mataa keetiifis nama jirta. Garee san keessa mataa keetiifis nama jirta. Garee an keessaan baane garee san eegee sin arrabsuu eegaltan keessaan beeban. Weestaappiidhaan guruppii itanii abboo ani itti keessa takka takkatti wallaahi isiniin qaanyeessu. Hin galchinaa horii mudeetaraa nama tokkonatti hin galchinaa mudeetara isinirraa fudhadhani. Hingalchina orang mudeetara nama natti hingalchina mudeetara isin nama tokko hingalchina. Dhageeffadhu siif nama mataa keetiifis garee san keessa tattaa'isanii wal jaasoo. Hin jiru. Garee isin naarratinaa keessaan baane